Waraqaa tanarratti takka safhaa 76 kanarratti, xalayaa nambarrii 76 kanarratti wanni barannu waan tanwiina jedhamu jechuu. Tanwiina jechuun fathateynii fi kasrateynii fi dammateynii jechuu. Haya, hoggaa fathaa jennu gaa wahuma xiqqishoo akkana katabnu jenne, harfi takka gubbaa irratti, kasraan takka ta jala katabamtu, dammaan waw xiqqaa gubbaa katabamtu jennee miti. Amma fathateynii hoggaa jennu isuma san lama lama godhu jechuu. Fathateynii jechuun fathaa lama, kasrateynii jechuun kasraa lama, dammateynii jechuun dammaa lama jechuu. Jara kanaan maal ja'aniini? Tanwiina ja'aman jechuu. Tanwiina hoggaa ja'an walumaa galatti fathateynii fi kasrateynii fi dammateyniidhaani tanwiina ja'aman jechuu. Haya, tanwiinni kun maali inni gaa? Fakkeenyaaf fathateynii fi kasrateynii fi dammateyniin kuni fathaan takka takka, kasraan takka takka, dammaan takka, akkuma harakaati jechuu, a i u ta jechisiistu. Ammoo gisee harakaa takka ta biraa itti idaate, harakaan takka ta biraa suni nuun sukuuna jechuu. Nuun sukuuna hin katabamne kammoo hoggaa jecha gartee isii qabu san, fathateeni qabu san irra dhufte, ati afaan hin jettu jechuu. Fakkeenyaaf amma bakka kanatti ilaal, khaxxan, kitaabatan jennee miti? Ijaan nama gisee ilaalu nuun sukuunaa bakka kanarra hin jirtu. Ammoo fathaa takka qofaa yoo qaraane kitaabata jechuudha. Fathaa biraa yoo asitti idaane, hoggus gaa fathateeni taatii miti? Kitaabatan jennaa miti? Tanii nuun sukuunii nuti maayyii mul'ifnu suni fathaarraa lammeeyfaa saniitu nuun sukuuna sanii jechuudha. Akkasitti haa hubannu. Tadammateeniinis dammaan takka nuun sukuuna sanii jechuudha. Kasrateeniitiis kasraan lammaffaadha nuun sukuuna sanii. Ammoo gisee barreessan hin barreessan jechuu, fatuma tana lama godhanii jechuu. Akkasitti haa hubannuu jechuu. Ammoo itti dhufna, akkaataa isiitti dubbisanii itti dhufuuf teenyaa jechuu. Karaan biraa immoo qajeelfama mallee gartee asirraa arkannu maali? Harfii gartee fathaan irra jirtu yeroo hunda aliif isii boodaan fidan jechuu. Harfii fathateeni qabdu yeroo hunda aliiftu duubaan dhufaa jechuu. Haaya, eenyuu fi eenyu malee? Hamzaadhaa fi taa marbuuxaa malee. Taa marbuuxaa jechuun gaa taa hidhamtuu, akkuma amma dura gartee waliif ibsinetti. Isaan lameen san booda, fathateenii booda, hamzaa wanni alif fidanii hin katabanii jechuu. Haaya, amma fakkeenyaaf laal kana, zaydan jenna, sahwan jenna, fathan jenna miti? Yoggaa isiin gartee wanni kana qabdu, alif kana qabdu yoo irra dhaabnu, sahwaa jenna, sahwan hin jennu, nuun sanii mul'ifnu jechuu. Sahwaa, zayda, fathaa jenna jechuu. Haaya, ammoo hamzaa booda immoo alif sun hin dhuftu. Takka isiin alif gubbaa irratti katabamti hamzaa wajjiin, kun akkama asi garru kanatti, takka ammoo hamzumaatu alif maddii san booda katabama jechuudha. Fathateen irra jira malee hamzaa kophatti katabanii, fathateen irra katabanii alif boodaan hin fidanii jechuudha. Kana asitti nu hubachiisu jiran jechuudha. Hogguu sanuu akkamitti irra dhaabna? Fakkeenyaaf kun olaalama asitti dhama'an jenna. Silaama asitti dhama'an yooma jecha biraatii waliif fuufne dhama'an jenna. Maaliif? Dhaan fathaa qaba, miin fathaa qaba, hamzaan aliif gubbaarra taa'u jira jechuu, fathateenii wajjiin hoggus dhama'an jenna. Yoo waliif fuufne, yoo irra dhaabne hoo dhama'a jenna, dhama'a. Okay, lammaffaa hamzaa maayii irratti dhufa. Isa dura gartee harfiin madda alif sun jira malee isa boodatti hin dhufu jechuu. Hogguu kanallee hogguu nuti dubbisnu akkuma jara kanaatti dubbisna jechuu. Du'aa'a jenna, samaa'a yoo irra dhaabne jechuudha. Yommuu fufnee qaraanu taate gaa du'aa'an jenneeti jecharraa itti aanu walitti hiinee oofna jechuu. Ghixaa'an jennee akkasitti oofna. Yoo irra dhaabne hoo ghixaa'a jenna jechuu. Wanni asitti barannu maali? Hamzaa booda alif sun hin katabamu jechuu. Hamzaa fi taa marbuuxaa booda alif sun hin kataban. Harfii hunda biraa booda immoo kun akkuma asii garru kanatti alif san kataban jechuu. Alif santu katabama jechuu. Haa takka kana kabaranne. Lammaffaa kunoo taa marbuuxaa akkuma jennutti taa hidhamtu jechuudha. Kunoo taa akkanatti hidhamtu laal. Ta hoggaataan akka ziiroo katamanii qabxii lama bira kaayan san taa marbuuxaa jechuun taa hidhamtu jechuun isiisanii jechuudha. Isiisan irratti magizee fathateeniin dhufe hoo yoo qaraanee makana jannatan jaala jannatan rahmatan shajaratan jennaa miti yoo irra dhaabne hoo aliif isii boodan dhufu jechuudha. Aliif gartee huruufan biraa 26 booda dhufu hamzaa fi taa marbuuxaa kana booda hin dhufu. Isii ammallee jara kaan hamzaa gartee a jennee dhaabne isaan hundarratti sahwaa fathaa khaxa'aa samaa'aa jennee dhaabna. Taa marbuuxaa irratti yoo isiin fathateeni qabaatte hoo akka haa sukuunaatti irra dhaabne jechuudha. Sun akkami janna rahma shajara jennee akkasitti irra dhaabne jechuudha. Qajeelfamni asirraa argannu hanganaa jechuudha. Haaya. الحروف المنونة بالفتح أما أستيقا حرفوان تنوين قبن فتحة دان جتشو أما أستي خنا لا إنه مقرسيسو داف ملي جتشو تخيستي همزة بودا أليف هنجرو جتشو همزة بودا أليف هنجرو همزة خنا تكا أليف الرد أبتي فتحتين الراقبة ملي تكامو أليف خنا بودا همزة رفي فتحتين إسا قباجرتو ملي جتشو دا أما أستي برومسا فكنا نو رفي جتشو هايا أكما ريفو دبنتي baa kana fakkeenyaaf yooma fathaa takka gubbaarraa fuune kanatti gubbaarraa fuune maal jennaani baa baa jennaani miti yoo aliif kanarraa fuune hoo silaa ba sakandii takka haa aliif kana yoo qabaate hoo baa jenne jenne maaliif aliif kanaatu baa kana waan fathaa qabuuf harkise amma fathaan lammaffaa tuni nuun sukuunaa jenne nuun sukuunaa hin barreeffamne hin barreeffamtu ammoo afaaniin jechuu qabde jechuu. Amma kuni baadaa miti yoo nama itti hidhee hoo fathaa biraa tanuun sukuunaa suni ban jechuudha ban akkas jechuudha ban okay dhokattee itti malee fathaa lammeeffaa tanaatu nuun sukuunaati jechuu isiin okay haya ban tan than amma akka duraan baa taa jennee sakandii lama lama harkifnu harkifnu jechuudha. Maaliif amma nuun sukuuna asii kanaatu kanaa amma dhabamsiisee jechuudha bakka kana harkifachuu sakandii lamaa sanii amma nuun sukuunaan dubbifne jechuudha ban tan than akkasii qaraane jechuudha yoo kasilaa gootee osoo qaraanuu irra dhaabannu akkuma reefu dubbannee egaa baa jennee irra dhaabanne jechuudha jecha sanii irratti amma kasilaayis baa jennee wanni irra dhaabbannu hin jiru jechuudha haaya jan han khon dan dhan ran زن سن شن صن ضن طن نفردفنا حرفي لما جنتنا آية ظن ظن ضاقة كسي فردفنا تبدأ دمنا إن شاء الله هنقول لافت يشورا فيه عن غن غن نفردفنا فن فن قن كاف نفر قاف نفردفنا قن كن لن من نن ون هن ين akkasi gamala taa marbuuxaan as keessa jirtu isiirra immoo aliif kanan kaayan jechuudha harfiin hundinuu aliif qabanii maayyitti fataateeni booda aliiftu jira jechuudha ammoo kasrateenii fi dammateenii booda miti jechuudha fataateeni qofa booda aliif kaayanii jechuudha. Haya amma yeroo kophatti qaraanu akkas fakkaatanii jechuu tanwiinni. Haya amma asitti gaa jecha keessa jira tanwiinni. Tanwiina jechuun gaa fathateeni takka kasrateeni takka dammateeniidhaan waliigalatti tanwiina ja'aniin. Haya fathaa fi kasraa fi damma harakaa ja'aniin jenna. Akkasii miti amma gaa nuti tanwiina keenya irra jirra jechuu insha Allah. Haya amma asi akkami qaraana gaa qaari'an غالبا خافتا jennee qaraane jechuudha. Yoo jechoota kanarra dhaabne hoo qaari'a غالبا خافتا jennee qaraane jechuudha. Yoo irra dhaabne akkasi qaraana. Yommuu jechatti aanu wal kawlifuuf nu taate immoo nun sukuuna san mul'ifnee qaraane jechuudha. Haye ثالثا خارجا رابحا صارخا والدا عائذا Shaakiran raani furdifna waan fathaa qabu jecha. Fathaa fi gaa fathateen sunuma furdisa jechuudha. Shaakiran baarizan caabisan faarishan هاي ناقصا رافضا ضاد فردفنا هابطا هابطا طاسني فردفنا هاي واعظا رافعا فارغا واقفا واثقا شائكا حائلا ظالما أما قا ظالما تقول قرأ ظالما هي آمنا فارها داعيا ناجيا إسان هندا نيكا كالإفنا جتشوكا قرانو هايا مريضا مريضا جنة يرد أمنه مريضا أكسي ضعيفا هقان نتم فن فن جنة وفنقا جتش خنا في جتش إستي أنوغا ولك أرانو جتشو كسبقا قرآن خيسا في خنا رفنا أما إسرتي خرابو بربانو يتخنو مدى جامعة مدى قبا مدى العوض جامعة فكين إن شاء الله فلدرة برنا إرد أمنه يتشو أوكي ضعيفا جنة سكن دي لما رد أمنه يتشو هاي بعيدا خبيرا عظيما شهيدا ظليلا صغيرا سبيلا هايا سرابا سرابا عذابا مفازا أحدا بلدا أسفا غفورا شهودا جلودا هايا آمنة هايا كم ريفو جنة أسيتي آ جنة خنا همزة بود أليف الفيني هالكيسة آمنة خنو تا مربوط الريف دبنو سن تنا يچخنو لان تا يوم ديون قبطي لمن تنرافو ده ها دابر ها ما ينسا كسي هان خ قمر رادفو سن كسي متي يوم قبطي لمره خيسه تا هدمتو تهاجچو اما تا هدمتو تنغا الف دوبان فيدن جچو لالا كما حرفي تان الف دوبان فيدن تفيدن خنا يچ ما اسي يغا قرانوغا امينتن جنة يو امينتن خنر دابني هو تا مربوطه خنرتي امينه جنة جو آمينة ها قمر رادفو خنا سكونة تقولنا كسدام يجو آمينة جنة جو ها يخون طائفة طائفة جنة رادام يجو ها يا واحدة عطاء هنا همزة بوداس ندفلال همزة بوداس ألف ندفو جتشو أما وكزير رادامنا كم دامنا عطاء جنة جو أعطاء جنة هايا بلاء ماء إلها وفاقا شدادا هايا كسفا عوجا قرآن خيس جوتين قلون دينه فئة يرد أمنه لا لما خنا عوجا يرد أمنه وان ألف كبيرة عوجا جنة قرآن خيستي هايا فئة هو يرد أمنه جتشتني ردتي فئة جنة فئة ما يفتح مربوطة خنا ها سكونا نرد أمنه يجو عربا جرزا نزلا ورا ألف كبون ده يقرد أبنو أكو مد الطبيعي سنة رد أبنه يجو كم مد ألف كبدو سنرتي رد أبنه يجو جرزا نزلا قرآن خيستي خطأ شططا هنا كز مطاقة حروف الاستعلاء حرف حرف وان فردي فمن سنة رايمتي أكمل قرانا شططا جنة شططا هنجنة يجو Dogongora jechuu. Shaxaxan jenna jechuu. Haya, asafan.